Shamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya har'aan kan itti argamnu eebbisaa giddugaloota garaagaraa magaalaa Ammayyaa kutaa magaalaa Awwadaayitti kan argamu giddugala garaagaraa eebbifamu jira. Saniif gaa asitti namni hedduun kun argamee jira. Akkasuma giddugalli kun tokko lamaa miti baay'eedha. San keessaa tokko kan itti argamnu giddugala gabaa kuduraati. Mee warra kuduraa magaalaa sana barsiise dinnichaa fi timaatimii makiinaan fiduudhaan kana kan agartee magaalaa sana barsiise hangafa keenyarraa eegallaa Shee Aadam Badhaasoo abbaa Bashbashii jennaani isaaniitu yaadinuu kan nu deema. Mana kiraa irraa nu jijjiiree mana kana fakkaatu nu ijaaree nu qeebalchiisuu fi hedduu gammannee hedduu isallee eegana galatoonfannee itti aanaa keenya warra aangoo qabu bulchiinsa keenya kantiiba magaalaa kanaatiin hin hangamne, itti aanaa keenyaan bulchaa ganda kanaatiin hangamne, hedduu gammannee hedduu nama gammachiisa. Ammallee kaafellee itti fufna, kunis akkanumaan itti fufna yoo Rabbi jedhe. Warri yaada kanattus hedduu jira, kanaafuu hedduu nama gammachiisa kaa. Kanaafuu baay'ee gammannee jirra. Meegaa itti aansuudhaan dargaggoota keenya kan asitti carraan hojii uumamee fi asitti giddugala kana akkamitti akka ilaalu obboleessa keenya badhaasaan yaaduu ni fanna. Akkatti ilaallu beekta, hedduu gammanne irraan tana. Gammachuu tanaa sana hin jaamne, inumaa keessi keenya inuma anaalaa ta'uu tokko na jira. Innaa gammachuu keessa mootummaan akka mootummaa Oromoo kanaa obbo Abiy Ahmad mootummaan akkana ali nuu ta'e hin jiru. Hin dhalatullee galallee. Si galtee inumaa samii moo miti bira kutuu qabaa inni. Karaa ol kufuu qabu. Inumaa bira kutuu qabaa akka baranjoonni keessa bira. Mootummoota dabran keessa waggaa 20 mootummaan takka amata 150 keessa jira, mootummaan takka qoshasha kanarraa achi qabu hin jiru. Sa sa. Mootummaan kun warroottan qorqorroo keessa duraan kuduraa hojjechaa ture fuudhee mana bareedaa kana ijaare, kunoon nu eebbisni yoo kana eebbisuu yaadu. Mana bareedaa inumaa kun manooriyaadha malee mana dalagaatii miti. Sa sa. Si galtee mootummaan akkanaa abadan arraas borus hin jiru, nuti Abiyyi Ahmad ilaa hanga qiyaaman nuutee nuutee nuutee. Egaa keessattuu warra san gartee jibbaa Oromummaa qabanii, warra san gartee Oromoo ta'ee jibbaa Oromaallee kan qabu jira. Warra gartee maaliif nu bulcha warra jedhee gartee alaa olola oofu jira. Sagantaa ispaaltii lama nagarree siinjee ispaaltii lamaan agarsiise. Tokko bahee nuti makiinaa waliin rigachaa namaa waliin rigachaa turre, inni miila namaatis qaba baase. Ispaaltis qaba nu dalage. Karaa saayikilaallee kophaa Karaa baasa. saaskilaallee qaba nu baase. Bakka inni waggaa dadhabne jala teenyee harafti baafannus qaba nu tolche. Bakka bashannanaa meeqaa meeqa kophaa tolche. Bashannanaa meeqaa meeqa tolche. Inumaa Abiyyi ilaan gaqqee aman nuutee nuutee. Yes. Akkanatti lafa hundi qophaa'e. Ya salam, ya salam. Ya salam. Ya salam. Eh wallah. Amma tisaafi lubu qabaa'u. Ati keessaa hangafa warra dinnichaa magaalaa sana barsiisu. Dinnichaa jechuun gaa asii osoo jiru gaafa eegaltan. Namni walumaaf ammaara malee waa warraa bituu gurguru. Yaa salaam. Mootummaan nu beekee Eessa? mana nu ijaaree Yaa salaam. eegaa nu qeebalchiisee hedduu gammachuun nutti dhagahamti isiniin jaan gaba. Yaa salaam. Mee egaa dargaggoonnis yeroo baay'ee dargaggootaaf xiyyeeffannaan kan nama magaalaa sanatti garuu dargaggoota hedduu waldaan ijaaramuudhaan dhuunfatti hojjechuudhaan warra gartee asirraa fayyadamaa ta'uu jiru. Anillee akka yaadaatti wanti inni nan qabu mootummaan kun mootummaa uummata Oromoo kan jedhamu wanti jaartii nama waan ta'eef, paartiin tun paartii uummata Oromooti. Nuti mootummaa keenya Dr. Abiyyi Ahmadii fi mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa nuti garaa keenyaaf osoo hin ta'in mootummaa kana jaallannee takatti naman. Wanti feete yoo dhufte aaminsanee gannuun baana baanee fi teenya ganda keenya gabbaanee yeroo mootummaan odeeffannoo takka dhufetti gabbaanee eeggannaan baana. Akkana akkana akkana. Akkasuma daa'imman keenya illee tartiibaan ijoollee oofneeti akka sirna gadaa kan jedhamu sanitti huccuu aadaatillee itti keenyee ifiifillee kaayannee ni dhiyaannaan baana. Akkana laal. Har'aaf nu duraa taate waan taateef. Rakkoo Immoo qabu. biyyi teenya biyya misoomaati. Biyya farra misoomaati. Biyya farra misoomaati. Bakka Biyya ishoo misoomaati. magaalaan Dr. Abiyyi Ahmad gabayaa hedduu takka bakka ishoo eegee mootummaa keenyaa kanaan nu dhuftee nu ijaaramtee jirti. Eessa? Waldeenilleen hedduu jira. Akkasuma giddugala gabaa jira, magaalaa caaltuu jira. Waan akkanaa kana Uummanni keenya jechuun bayyanachaa jiraan baay'ee. Akka maayaa siitiitti bakka sadi jira jechuudha. Haramaayaatti illee ijaarame. Haramaa baate addeellee. Kanaafuu baay'ee nama gammachiisa. Irreessas ni jirra, asis ni jirra, deemnee makaafaafaadha, deemnee uummataaf irra. Akkana. Nama dalagaa hin qabne dalagaa uumnaa. Kanaafuu akkuma mootummaan keenya nu cinaa dhaabbatee nullee rakkataa cinaa dhaabbannee wajjin dalagaa itti fufna yoo Rabbi jedhe. Yaa salaam yaa Kanaafuu salaam. hedduu nama gammachiisaan siin jedhe. Yaa maasha Allah. Saniifuu isinillee umurii isin haa dheeressu. Ammallee abbaa dargaggoota si haa godhu. Naa jiraadha galatoma. Galatoomaa isin.